gammachuu kan qabdan iyyaati harka keessan reebaatii Waaqayyoon galateeffadhaa. Sagalee walqixxeessaa gargaarameera jedha. Dabalaa jedhaa kan ammas. Seexanni dhaga'uu sadhumaa dabalaa gargaarameera jedha. Gargaarsi kun adda sirraan citin. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gooftaan eebbifamu. Waaqayyoo nu gargaareera. An baay'ee gammachuu guddaan qaba. Yeroo naddaan dhufu hundumaa wanti naasa'u an waldaa kootti waan ilaaluuf nan gammadaa jechuudha. Isin dura dhaabadhee isin tajaajiluudhaaf. Amma immoo kaleessa galgala kana addana turre jaarsolii filannoon jaarsolii geggeeffamee Waaqayyoo nama barbaadu nama itti fufee immoo hojii kana deemsisu filateera. Warri kanaan dura baachaa mana Waaqayyoo baachaa hojii mana Waaqayyoo baachaa dadhabaa turtan akkasin maqaa jaarsummaa kanarraa boqottan malee hojii akkasin dhabdan miti. Waaqayyoo kan barbaadu hunduma keenya hojjechiisuu barbaada Gooftaan. Galanni isaaf haa ta'u. Hundumti keenya hojjettoota Waaqayyooti. Ameen jira. Kanaaf Waaqayyo yeroon biyya lafarra fidee nu kaa'e calluma inni akka horiitti buddeen nyaannee jiraannee akka duunu miti inni Waaqayyo nu baafe nu fide. Waaqayyo akeekaan biyya lafarra nama kaa'a. Waan uumamneef beekuun nurra jiraata. Waanuma har'aa duwwaaf hin deemnu nuyi. Waan har'aa duwwaaf hin deemnu. Sagalee Waaqayyoo duraan dursaatii mootummaa Waaqayyoo barbaadadhaa. Kanaachi wanti barbaachisu isinii kennamaa jedha malee deemaa barbaadaa iyyuu hin jiru. Nuyi masmarichatti gallaan Yesuus Kiristoos waan nu barbaachisu nu abboomaa jechuudha. Ameen. Galanni isaaf haa ta'u. Waaqayyoo eebbifamu. Kanaaf hamma humna keenyaa dhibaa'uun nurra hin jiru dhaamsan isinii dabarsuu barbaadu hojii Waaqayyootti inni baay'ina. Waaqayyo waan yaada isaatti isin barbaadutti isin agarsiisu. Ameen jira. Harka walii qabaati yaada Waaqayyootti gali waliin jira. Waan Waaqayyo barbaadu ta'i darbeedhaani. Sagalee keessa itti fooyyessaati Waaqayyo si barbaada jedhaatti ba. Dhimma kee qaba jedhaani. Ofirratti beekee jedhaani. Iyyaati ameen jira. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Haleluuyaa. Waldaan dhabame miti daariin qabu. Gara si jira, gara na jira, achi jira. Waldaan baay'atu. Waan homaa rakkina qabu. Garuu lafa jirutti bu'aa buufnu jiran. Iddoo jirrutti hojii hojjennu. Namni mana kiraa keessa jiru. Mana yoonni cabee, yoonni fokkisee, yoonni maal ta'e mana kana sirreessa dhee ka'ee dhimmeen sirreessu. Maaltu isa rakkisee kiraa hidhoo? Manichoo abbaa qaba. Anoorran keessa jiraadhee keessa bulee darba. Garuu manni itti gallu manni keenya yoo bade yoo fokkise kan keenya waan ta'eef akkamitti sirreessinaa jennee yaanna. Kan keessan godhadhaa waldaa kana. Kan keenya haa ta'u akka nama mana kiraatti galee ba'u hin taanu akka nama mana siree bulee ba'u hin taanu. Waldaan kan keenya waan ta'eef. Kana waan ta'eef waan Waaqayyo nurraa barbaadu yoo beekne yaada Waaqayyootti yoo gallee Waaqayyo dhuma keenya hin balleessu, jireenya nurkatti hin balleessu, manni keenya hin badu, salphinni nun argatu, nu eegaa baatee nu geggeessa Waaqayyo yoo akkas ta'e jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa fuula namoota adda addaa argitu isinam. Fuula namoota baay'ee dhufanii nami guddaan, nami cimaan, nami xinnaan dhufee isin tajaajila nama baay'ee dhufu. Nami baay'ee nu dhufu garuu kan nutti hafu eenyudha? Waaqayyo duwwaadha. Kanaaf Waaqayyoon cimsinee qabannu waan barbaadamneef immoo taanee dabarru. Yaada Waaqayyootti galuun narra jira dhugaadha kun kan jettanu isin haa eebbisu Waaqayyo. Eebbifamaa. Egaa dhaamsan dabarsee sagalee guyyaa irraa lallabutti darbuu barbaade eebbifamaa. Har'a Waaqayyo na dhageessifatadha afaan keessaniin. Afaan keessaniin dubbadhaa jedhe. Har'a Waaqayyo na dhageessifatadha. Waaqayyo isa jedhe isin dhageessifatu. Inni Waaqa biraan ta'in immoo haa hidhamu. Galanni isaaf haa ta'u. Sagalee Waaqayyo irraa iddoo tokko dubbisee dhuman gabaabsinee akkuma sila jedhame kadhannaa. Sagalee gabaabaa laallee isa booddee kadhanna waan ta'eef
seera boqonnaa 14 lakkoofsi 14 akka jedha. Amma Waaqayyo isiniif hin lola isin gabii argadhaa jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Amma Waaqayyo isiniif hin lola isin maal argadhaa? Gabii argadhaa. Seera ba'u 14 an akka nama liqiin irra jiruutti taa'ee yaadda hin barbaadu gaa. Wangeela jireenya namaa geeddaruu danda'a wangeelli. Gammadeen nami wangeela dhaggeeffachuutu irra jira. Hiikamuu dhufnee fayyuu dhufne waan ta'eef. Mata dureen akka jedhu isin tajaajila. Isa miilanaa Waaqayyo sii lolan jedha. Meedunu fadhu harka kee mirgaa akka godhi. Sinan jaatira laba gada laba kuucheetiyaas. Isa miilanaa Waaqayyo naa lola jedha irra deebi'aati. Dabalaa sagalee geessan. Ammallee dabali namni amantu kana. Ameen jedhaaga. Ameen jedhaaga. Ila obboleettii ko obboleessa ko isa miilanaa Waaqayyo siin lolaa jedhe. Duruu hin lola isa miilanaa adda godhee siin lola Waaqayyo. Ammaal Waaqayyo akka hojjechuu barbaade beeku godoo fokkisaaf mana hin bareedne pilaanii malee ijaarame waan fakkaatu karaa cuccufee jiru harka raasee buqqisee gataa jiru natti agarsiisa Waaqayyo. Waaqayyo akkanaan jedhe saba danqamaadha sabi kun harka danqaa jiru jira harka kana irratti hankaanaan jedha Waaqayyo. Akka nama maraateetti dubbattaa warri isin hin taane immoo dhiisaa. Waaqayyo waan na danqe irratti harka isaa ol fuudheera jedhame. Hin diigama jedha. Nan darba jedha. Ameen jedha. Hin danqamu jedha. Ameen jedha. Hallelujah. Harka kees qabadhu Waaqayyo danqaa keessaa buutee si haa baasu. Namoota baay'ee danqamee jira naan jedhe Waaqayyo. Namoota baay'ee danqamee karaa dhaabatee jira naan jedhe. Baay'ee natti dubbate gooftaan. Nagadaaf ka'ee danqame, gaa'ilaaf ka'ee danqame, mana ijaaruuf ka'ee danqame, biyya geeddarachuuf ka'ee danqame, guddachuuf ka'ee danqame, barachuuf ka'ee danqame, waan adda addaatti danqaa harka kee ol fuuta. Danqaa kee irra siifa ejjetu Yesuus. Maraadhu iyyi danqaan na duraa ka'eera. Ani danqamu jedhi. Ameen jedhiga. Warra si danqamtu danqamaye. Leadiro bas. Hariba dia. Suutani harka wali qabaatime. Hallelujah. Harraa jalqabdeen danqamtu waliin jedha. Jedhi raasitti harraa jalqabdeen danqamtu. Danqaan kee ka'eera jedhi maalo. Inni si danqu danqameera. Inni si danqu danqameera. Gabjeedhaane Waaqayyo nan lolaati. Gabjeed laaraba sheekala diina mahadooba. Gabjeedhaan nan lolaati jedhe Waaqayyo. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Anaaf jedhame Waaqayyoon naa loledha. Anaaf jedhame Waaqayyootu naa loledha. Ani yoon humna dhabe yoo dhime. Dubbadhu yoon fira dhabe yoo dhime. Nama narra goroon dhabe yoo dhime. Waaqayyo abbaan koo naa lola jedhi. Ameen jedhiga. Pakala dala baraba. Heera doosa. Waaqayyoodha. Inni himaa jiru kun inni dubbachaa jiru kun eenyuudhaan Waaqayyo. Waaqayyo. Maqaan isaa ulfaata. Meeqa itti. Hallelujah. Ana moshi barracha. Oja. Kot. Ingolfina kai aku mato kagore malgona ni. Aku mato kagore. Ati shashi kun wangela bat kot dedi. Me kot tu bira dapat. Walin chala ni. Eu chala. Ibarracha la ishe kudo tinno nami. Galan diwa kayo fato. Garu Inno qabdu kanarra gore isa dheeraa ishee gararraa jiru kan gateessisu harki jira. Maraadhu
waaqayyo diina koo gannaates jedhi dafi. Dabal irra deebii jedhi maalo. Ani abbaan qaba jedhi mee. Amen jedhi kaa. Hallelujah. Hallelujah. Ibdee dadhabdeetu. Ibi dadhabi soko sunni si jala. Ibati. Ati ma jala soko si. Soko sudi den. Soko sudi de. Soko sudi nani. Ana banka bette mucaan. Me jedhi me. Ana bankaba. Jedhi me. Ana bankaba. Jedhi me. Ana bankaba. Akena bako amade. Akena bako amata. Rajibi diarkisi. Rajibi diarkisi. Harkarne bi marado ame jedhi. Akanta paradoma. Ila. Ila ya jaran. Ila ya jaran. Abba shefi da terufte. Maradu ana banka bai. Abba ko wa mana jari malo. Yona tichime yu jari me. Yona tale yu jari me. Abba ko wa mana jari ga. Ana banka ba jari ga. Hallelujah. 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 Ila ga bashati wa mat. Sila ni ibdena dabde. Sila arkiftena dabde. Jala sikuni de. Abban shega fadu fujara ga tesisa. Agitime. Muchako. Humna ke chale. Inde dabde. Ibde doda butura dabde. Karada abbatte. Kamma kana bodde ani si dufera. Si duranga si tesisa. Kana bodde yeron kanket. Karan kanket. Dems kanket. Moichi kanket kana bodde. Hallelujah. Amana tutti si darpa. Merra garritla. Abban ko fetu. Gara. Ganna qabe. Isan darbuda qabe. Galate fadar kareba diyati. Harka kes qabe kaba jama harkas qaba. Harkas qaba. Inni ganama sirra dhaabati. Inni alkawala karu fe sirra dhaabati. Inni tinanna gada jannan karaa sitti cufe. Inni tinan barada jannan sidura gore. Harka bagenga sidura taera. Hallelujah. Hallelujah. Maradu ti garichi kufera jariga. Double jari. Double yamas. Sifatau. Na tere jara warramantan. Double na tere ra. Double na tere ra. Hallelujah. Agge fatta ganama kana garri ke kufera. Hallelujah. Waaqayyo isa gaara kuffisu qabdaati. Nama cimaa dhabde malee waaqa cimaa qabda. Nettimi. Nama cimaa dhabde malee din. Jedhi nama cimaa dhabde malee din. Gooftaa cimaa qabda din. Abbaa cimaa qabda din. Nama cimaa dhabde malee din. Abbaa cimaa qabda din. Inni maali me. Silo ledin. Isa milana sa silo ledin. Hallelujah. Waaqayyo kasin jare. Katale iyi maradu ena jare. Waaqayyo kasin jare. Isa milana na silo ledin. Woo. Malaka bingura. Alfatu Jesus. Mektima. Walittima isa milana waaqayyo tunalo la walin ofin jara. Itimada walittimada isa milana ira. Waaqayyo tunalo la. Akka kanaan duraana. Ka'ee karaan dhaabadhu. Gaarichi jedha. Kufeera jedha. Ameen jedhaaga. Ameen jedhaaga. Waaqa sagaararra deemaa dhufee jira. Dalakarra hadalabaya. Dakataya. Rahadia. Heloria sama kunaya.
Ya. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gooftaree ishee kaatiya. Sagalee tokko dubbisame. Ilaa kun dhagee keessa deemee si nyaatu taanaan nagaa bitati. Nagaa bitati. Abbaan kee tuusitti mu. Macaafa faarfannaa Daawit 9:12. Macaafa faarfannaa Daawit 9:12. Akkas jedha maqaa gooftaa maqaa Yesuus hin dubbisa. Inni dhiiga dhangala'eef gumaa baasu warra gadadamoo in yaadata. Wawwaannaa isaanis hin irraanfatu. Inni dhiiga dhangala'eef gumaa baasu warra gadadamoo in yaadata. Wawwaannaa isaanis hin irraanfatu. Ilaa nan sokka karaan asirra jira na yoo tididde Waaqayyo gumu dhiiga kee dhangala'eef gumaan baasa. Waaqayyo gumaa kee falmachaa jira. Maalati yoo duute malee ta'uyi yoo dhiigi si waraana dhiigi dhangala'e malee ta'uyi taqilaalla diinni keeme karaa madabe malee afaan isaa keessa si kaatee si nyaachaa olee bulaa jira. Harka kee ol fuudhi gumaa kee falmada Waaqayyo. Gumaa kee falmada Waaqayyo. Isa si mukkeetti ma Waaqayyo gumaa kee falma jiraani. Rasa Waaqayyo gumaa kee falma daani. Garaa kee gubateera. Imimmaan keetu dhangala'eera. Dhugaa kee dhokateera. Waaqayyoodha. Gumaa kee falma jiraani me. Ameen jedhaga. Akkuma aadaatti iyyuu seerri gumaa cimaadha beektumani. Seerri gumaa cimaadha. Gumaa jechuun tokko isaa ajjeesu jechuudha. Nama ajjeesetu gumaadha. Qomoon keessaa du'eef qomoon ajjeese waliif gumaadha. Waliif gumaadha. Inni du'e qubaan qabu. Isa jiru gumaa falma. Sokkuwan. Dhagaan jirtu waan ta'eef. Dhagaan jirtu waan ta'eef. Amma mee inni du'e dhimma isaa miti. Du'eeranni waraansaan isa ta'u maaliin isa ta'u du'eeran. Garuu qomoon isaa inni hafe gumaa falma. Qomoon ajjeeseef inni du'e waliin hin nyaatan waliin hin jiraatan diina waan ta'eef. Har'a Waaqayyo gumaa jira gumaa kee falma jedha. Dunuunfadhu harka kee mirgaa ol fuudhi. Waaqayyo gumaa koo falma jedhi maaloo. Gumaa mimmaan kooti erime. Gumaan madaa erime. Gumaan boo erime. Gumaan garaana gubate erime. Waaqayyo naa falma jedhi dhabi. Ameen jedhi kaa. Silaa immoo akka garaan kee gubate taftaati kana yaaddaati. Yaadin kana. Iddoon letti nu boossisanii nagaa taa'uun tasumaan jiru. Ati abbaa jabaa qabda waan ta'eef. Ameen. Haleluuyaa. Waaqayyoof galanna ta'u. Waaqayyoof galanna ta'u. Waaqayyoof galanna ta'u. Maqaan isaa ulfaatu. Kan ishee duukaa nama baay'eetii kamaa Waaqayyo waan natti maadhaan ishee. Isa ishee mucaa baattu argitu miti isin. Haala keessa jiraatanii haala keessatti mucaa godhatan keessatti mucaan godhanne isheen. Haala keessatti dhala godhatan miti haali isheen keessatti dhala godhatte. Haala keessa dhaabatanii mucaa baatan miti. Haala gaa'ila diiganii fi gammalee. Maal godhu gaa carraadha. Haaluma kana keessatti gooftaan mucaa kenne. Magada irra haduuki periyaa doona halava yabaga. Kan keemmoo akkasin godhu Waaqayyo haala geeddaree dhala sii kenna. Laarabaaya. Waaqayyo kannaan jedhe. Waaqayyo kannaan jedhe. Haala rakkisaa keessatti dhala baatte. Haala keessa dhaabatanii dhala godhatan miti. Har'aan booddee garuu harkatti qaba. Har'aan booddee garuu haala kana geeddaree raabnaan jedha Waaqayyo. Haleluuyaa. Geeddarameera jedhaatti maati. Keessaba ta'edhaan hime. Ebba dhugaa taa'edhaan hime. Ebbi kee
kan futani sirraasaa yeroo kottume kottu dafi safuudha sa waaqayyo sa hojii hojjetu kanaaf namooti baay'een kan ishee duukaadhaan keessa diikameera. Waaqayyo gakkeere isheedhumaan harkaan miilla godhadhee ittiin diinarra deemanaan jedhe. Galateeffadha harka rukutaatiin jedhe. Kaasaa harkatti qabaa sii ta'eera jedha. Jijjiirameera jedhame. Jijjiirameera. Waaqayyo na yaadateera. Na galateeffadha. So taa'edhaqi harkas qaba kan ishee ta'eera hankee immoo dachaa torbaa ta'u. Amma siin eebbisa harkas qabe kan ishee inni ta'e kun hankee dachaa torbaa ta'u. Afaan kana ofirratti dubbadhu dachaa torba naa ta'eera dhime. Fuddeera jedhime. Haleluuyaa. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Engadda biirootti raajii sintiin hidhu badhetee hin beeku. Laga xaafoo dhaqee dhiyoo kana laga xaafoo dhaqeeni mucaa baay'ee dhukkubaa jedhaniennaan sagantaa seenuuf hin jedhaa. Amma nuu kadhattu malee naani bilbila kadhachaa deema bilbilaan karaarran bilbilaan kadhachaa deema. Mucaan xinnoon amma ishee sanaa geessu tokko darbuu dhufte akkas darbuu dhufteetu isaan achi jaraa kadhadhu. Anaaf isa ta'utti akka galagalaan darbaa jirti anaaf isa ta'utti mucaan ergaa amante dachaa siifa ta'u hin jedheen. Ina amantaa ammati ani hin beellamu waaqayyo beellaman beeku harruma wanti xiyyaa darka kee agalu. Harruma wantati barbaadde harka kee agalu. Namooti afur bilbila alarraa fagoorraa eegaa turtan isin jalaa ture arreede waaqayyo asii akka baatan hin jedhe waaqayyo namoota afurii bilbilli isin eegaa turtan bilbila keessa irra galeera. Naa ta'eera jedhaa yaade waan ati akka tasaatti fudhatte kun mana kee agalu. Na dhaggeeffatta harka kee ol fuudhi dudduuba sanaa fuudhee dura si akka waaqayyo. Amma sarka kee ol fuudhi galmee kee jala galeerra keessa si baqa waaqayyo. Maraannu naa ta'eera jedhi maaloo. Waaqayyo guddaadha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Akkanatti gammade isinitti himuu hin danda'u. Baay'een gammade. Tarii maalin jedhi of akkuma dhugaadha. Maaliifi nan tajaajila malee akka kanatti lallaba malee waan tokko gaafa nasii ba'u akkan tajaajilaa ta'e namatti himu akkasumatti warreen ni beekan yoo na dubbisan malee. Waaqayyoof galanna ta'u. Naa ta'eera gooftaan. Naa ta'eera. Naa ta'eera. Ani dubbatadhu inni naa dubbata. Sii ta'a kun. An dandeen dubbatadhu dandeen falmadhu dandeen himadhu inni na duukaa deemee hima. Na duukaa deemee itti agarsiisa. Na duukaa deemee laa kun nama kooteera. Utuutiin dubbatatin siifa dubbatu waaqayyo. Gumaa falmaa jira waaqayyo har'a. Gumaan koo lafatti hin baddu dhime. Naa falma waaqayyo dhime. Haleluuyaa. Galanni isaaf haa ta'u. Guddaadha gooftaan. Ka'eeti ati yakkeetti hundee. Maqaan kee hundi. Kottu mee. Daawit maqaan shamarranii Daawit jira moo galanni waaqayyo haa ta'u. Jira ka Daawit. Dhiiraawwanii barreessan dur. Haa eebbifamu waaqayyo. Waaqayyo waan ati agarsiisaa jira. Waa fuutee baate addanaa naan jedhe waaqayyo. Mucaan kun keessummaadha. Asii garuu waa fuutee baate waa xumuramaaf naan jedhe. Ilaa raajii xumuramee radhaati mallatteessaa kennaa fi harka rukuttanii fi dhuftee dalatti fi shalamamti gaa. Anshee otuu xumurameen kan nama ta'uu fi tummoo jira.
Me ofirratti raaji isan raajurra. Kan sheetun ta'in kan kottaa jedhame. Kan koon dursa jedhi maalo. Dursa. Ameen jedhi kaa. Amen. Katala bara. Xumurameera dhiti mallatteessiti. Harka reebnaafi. Waliin moo'eegaa achi keessa waliin moo'eegaa. Humni namoota baay'ee argata. Namoota baay'ee humna kana fuudhee ba'a. Akka jedhe Waaqayyo. Harka duwwaan taatu. Amen. Achi dhattee waa dhabdee akka nama waa barbaadu. Asii dhabdaa, achi laaltan dhabdaa. Barbaachuma ta'e bara keetu. Har'a harka kee gala. Amen. Har'a harka kee gala. Amen. Hallelujah. Amen. Harkatti qabaati. Har'a harka kee galadha. Amen. Meeraa jechi dhaabaddaa kottaa dhaabaddaa. Harka reebaafi isin immoo isheen immoo dhuftee hafurattu. Kun isa dibara dheeraa barbaadaa turteedha. Deemtee miillaanis deemtee kadhannaadhaanis raajota bira sidhattee qabeenyaanis yaaltee natti dhabdee har'a harka kee galeera. Kun dadhabbii kee bara dheeraadha. Kun isa dibara dheeraatti boo'aa turteedha. Kun deebii kadhannaa kee waggoota dheeraati. Maqaa Waaqayyo kan Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti. Ol fuudhitti agarsiifadhu. Milkaa'eera. Waaqayyo na yaadateera. Waan yeroo dheeraa barbaade. Har'a naa xumurameera. Harkas qabadhu. Maalin godhaa? Asiin kottu mee as dhaabadhu dubbadhu achi akkan ta'u na ilaali. Harka ol fuudhi. Si chaappeesseera. Harka kees qabi. Isa mana mootummaatti si dide. Isa iddoo dhattee hundumaatti si milige. Har'a si chaappeesseera. Iyyi maraaduu naa chaappeeffameera ni maala. Fudhadheera jedhi maalo. Lafa ol ka'i fudhadheera jedhi. Naa chaappeeffameera jedhi. Isan bara dheeraa barbaade dhime. Inni na dhokatee dhime. Inni na didee dhime. Har'a dhime. Naa chaappeeffameera. Harka koo galeera. Fudheera. Amen. Harka reebaa ililchaa galateeffadhaa taa. Baga gammadde waliin jedhaa walii keessaniin. Walii gammadaa. Yoo namni warri akkasii namni isinii gammadu barbaadan. Akka namni isinii gammadu warri barbaadan. Tarree matti jirtu miti. Nama sadan tokko harka qabii baga gammadde dhiin. Hankeettaa. Si xumurameera dhiin. Iyyaadde hin jedhin. Qopheesseera Waaqayyo dhiin. Harkaa si baaseera Waaqayyo dhiin. Akka nama maraatee harkaa naa baheera jedhi maaloo. Hey! Harkaa si baheera. Keessummeessi daakuniin kaasol ol ka'ee jechuudha raawwadhu dhiyeedha kan abdiidha ataddeena waddaa kee miti mini waa funaanee na harka wayitu waa lafaa funaaneetu waan sirkaa faca'e dura'ee hidhee harka keetti kennaa jira hun argi. Ameen. Harka kee bal'isi. Waaqayyo keene har'a qabeessi jalaan faca'u si sassaabama jedhe. Ameen. Walitti si qabata jedhe. Ameen. Maqaa si godhata jedhe. Ameen. Bifa si godhata jedhe. Ameen. Hiwwamta hin hawwaata jedhe. Ameen. Of harkatti argita jedhe. Ameen. Namni sirkatti arga jedhe. Ameen. Si yaadadeera jedhe Waaqayyo. Ameen. Si teeredhaani. Ameen. Si teeredhaani. Ameen. Naa teera jedheti immoo. Naa ta'eera. Jedhi dabali. Naa ta'eera. Fudheera jedhi. Fudheera. Naa galateeffadhaa jedhi. Naa galateeffadhaa. Harka reebaa. Taayi deebii. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo gumaa dhiigaa falmaa jedhe. Yoo naati hin beektu malee yoo na duuteettam
Yoona si ajjeesaniitu Waaqayyoof galanna ta'u. Gurbaa tokko wajjiniin gara Jimmaan deema ture shufeerii keenya wajjin shufeerii konkolaataa jira hojiidhaaf gara sana deeman ture. Haa ta'u malee baay'ee jira miti namni wal fudhata baay'ee wal fudhanna. Bilbilamaaf bilbilaniitu haati warraa kee yoom duuteedhaniin amata 4 gu'ee geesseetti jedhe. Achumaan ati immoo yoom duuteedhaniin ana amata 3 walakkaa dargan du'e. Dhugaadhaan kun dhugaa gooftaan ana amata 3 walakkaa dha maraate moo jedhee ilaali. Gurbaa tokko wajjin deemnaa gurbaa wajjin tajaajilu bakka daa'ima wajjin maal taate gaafannaa aseefitu ani barri amata 4 ergan du'e amata 3 walakkaadha. Haati bar amata 4 erga duutee jedhe. Gaafanni bilbila raawwatu maal taatee inni maaliif ati duuteetta moo naan jiraaree galanni Waaqayyo nuu galuu dide koo jedhe inni moo jirtu nuun jedhe nuu maanuu konfiis nu gadhee waan sa wallaallee maal jechuu barbaadde tiyenne ambari ergan du'ee sertifikeetii fuddee waggaa 3 walakkaadha jedhe. Sertifikeetii duuteetta jedhamu fudhateeran. Dhugaadhaan kun maanni inni gaa qaagaa taa'een isinitti maaree buunee hoteela siree qabannu taa'ee gaafa nutti haasa'u mucaasaa biyya alaatti ergee guddisu guddifachaa biyya alaatti erguudhaaf yoo abbaa faatiin jirre malee inni kana gochuuf immoo mana murtii dhaqee ganda dhaqee ragaadhaan masakkarsiisee abbaan du'eedhaa haati duuteetti jedhanii sertifikeetiin kennamuufi qaba. Sertifikeetii ati duuteetti dhubaatan. Galanni Waaqayyo haa ta'u. Galanni Waaqayyo haa ta'u. Ambar nuun jedhe ani koo mucaa jiraachuuf an of ajjeesaa jira jaalladhee miti. Mucaa achitti ergadheen mucaa koof barri akka darbuuf an of ajjeesaa jira malee jaalladhee miti jedhe. Mee harka kee ol fuudhi. Inni si ajjeesuu barbaadu hadu. Ameen jedhi hadu. Sirraa ajjeesa Yesuus. Gumaan falmaadhe Waaqayyoon. Waaqayyoon inni beeku nu hin beeknu. Nuyi ba'u galu hojjechuu deemuu beekna malee waan nurratti hojjetamaa ol hin beeknu. Ida galgala addanaa gaafan galu utuu irbaata nyaachaa jirru nama dhukkubsatu tokko fidan mana. Gaafa fidanii durbaa geessuudha bartuudha kun asgaa mucaan dandeessee dubbattuu dandeessee waa gadi darbu. Gaafan kadhadhu maaltu jira beektu? Fotoon ishee mana namaa jira. Rifeensi ishee mana namaa jira. Maqaan ishee mana namaa jira. Waan adda godhu. Naa galuu didee ati eessarra maal hojjetta hin baratti. Waaqayyo maal jedhe beektu? Ishee nama gwaaddanyoota qabdi gwaaddanyootuma kooti hiriyootuma kooti jetteetu fotoo isin kenniti. Wanta illee irratti hojjetu warra kan biraadha moo warra keenya miti. Hiriyoonni ishee sun warra kan biraadha. Kanatu irratti hojjetame mucaan kun naan jedheen fayyaa matti fudhatanii baduuf jedhanii dadhabanii kana godhaa jiru nan cabsarraa naan jedhe. Mee dunuunfadhu harka kee ol fuudhi. Ituuti hin beekin utuu dhalli kee hin beekin inni mana kee hate qophaa'e inni footoo kee hate inni maqaa kee fuudhee irratti hojjechaa jiru. Abidda Waaqayyoon sirraa haa gubatu. Sirraa haa gubatu. Sirraa gubeera. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyootti mee irraa cabsaa naan jedheen. Gaafan teessisee erga raawwanne booddee gaafadhu kana hundumaa natti himte. Kanaaf waan nu hin beekne baay'ee beeka Waaqayyo. Waan ani hin beekne baay'ee beeka Waaqayyo jedhime. Kanaaf jedhime gumaa koo naaf falmaa jedhe. Waan utuuti hin beekin sirratti ta'eef Waaqayyo gumaa kee falmaa jira. Galanni isaaf haa ta'u. Ati hin beektu mana kee irratti hojjeta. Ati hin beektu dhugaa kee irratti hojjeta. Ati hin beektu buddeen kee irratti hojjeta. Iddoo tokko laaltan utumanni taa'ee hojii hojjetu dhaqanii fuudhanii deemu. Hin beekun. Hin beekum. Maali ganamaaf na
turaniirum bilbilanii kottu mucaa kee fudhadhu mana barumsaatti kana taate isaan erga irratti hojjechuutti kaane turaniirum harka kee balgolee ol fuudhi waaqayyo irra siif ejjetu ammas harka kee ol fuudhi waaqayyo dhugaa keef gumaa kee siif falma waaqayyo naaf falma jedhi ol kaasi jedhi dabali galanni isaaf haa ta'u nan falmaa jedhe waaqayyo nan falma waan argee qaba gooftaan eegaa waaqayyo maal jedhe isa miilanaa natu sii lola eewu sii lola isa miilanaa isa miilanaa waaqayyo naa lola jedhi walitti mime ani firan qabu jedhime walitti ma ani firan qabu jedhaane nama naa falmu sin qabu nama naa dubbatu sin qabu garuu waaqayyoon qaba jedhi garuu abbaan koo jabaadha jedhi inni immoo jedhime gumaa koo falma jedhi ameen jedhi gaa bo'aa maal naftu isa dhugumaan jedhaan bo'aa fuun immoo hin jiru waan akkasii gooftaan guddaadha obboleessi mucaa baattee mucaan si jala rukkame daftariin kaatanii moo ergaatti isiniin galumoo haasaa mucachis boonsaadha adirribaadha boonsaa dirribaati amazing amen akkasin taatan hin beeku waaqayyo garuu diin harka qullaa ari'uu barbaachaa jira amen waatu wallaansoo qaba mucaa kana si harkatti wallaansoo mucaa kana wallaansoo qabamaa jiruun argina situ jabeessitee qabdee batti rakkatta malee amma min harka fuudhanii baani sila harka ol fuudhaa waldaan waaqayyo boonsaa harka dirribaatti deebiseera amen waaqayyo gumaa mucaa kanaa falmeera naan jedhe amen gumaa kee falmeera jedhaani haleluya amen haleluya amen haleluya amen barakee guutuu bo'aa cobaa imimmaan dhugaa akka taftu gochuudhaaf waan mucaa kanatti darbatamee jira har'a rukuteera waaqayyo amen harka reebaa galateeffadhaa fi waldaan amen siiteera jedhaayaati amen amen milikkita siifa ta'u dhalachuun isaa mormii guddaa qaba ture mucaan kun amen baay'ee mormii guddaa qaba nan beeku mormii guddaadhaan dhalate waaqayyo garuu ammayyuu duukaatii nafne Amen. har'a garuu harkaan sii baasee amen harka kees fuudhi taayatti deebii harka kee ol fuudhi har'a garuu waaqayyo diina kee harkaa waan sii baasu qaba waaqayyoof galanna ta'u walitti maa suutadha harka walii qabaati har'aadhaani waan harka diinaati sii ba'u jiraadhaani harka wal qabe harka wal qaba har'aadhaani waan harka diinaati sii ba'u jiraadhaani jiraarra deebi'aati har'aadhaani waan harka diinaati ba'u jiraadhaani boojuu fudhattee galtadhaani kottu meena dhuga lara laba gasarra laba dalaba kiya beettu gurbaa kan isgala galiga akkeettu an baay'ee keessa loluuti gungela labaaraati atitti galagaleeti akka har'a na argitan kanatti jedhiin akka har'a na argitan kanatti lammaffaa nan argitani waaqayyo seenaa koo jijjiira waaqayyo na yaadata har'aa jalqabee waaqayyo gumaa koo hin falma ani eebba kootti nan ba'a harka diinaati eebbinaa ba'u jira harkaanaa fuudha naa galateeffadhaa
Guutamara. Galanni waaqayyoo fata'u. Ameen. Akkeene gooftaan harka keenya eebbisarraa qaba. Ameen. Xinnoo hojjettuun barakachiisarraa qaba. Ameen. Waan dafqa kee bittimsu jira har'aa kaasee sirraa dhaheera. Ameen. Waanumati hin ta'an jennee ta'a waanumati hin guddatan jennee guddata. Ameen. Har'aa kaasee seenaan kee jijjiirama dha waaqayyo. Ameen. Galateeffadhaa fi si ta'eera. Haleluuyaa. Guddaadha waaqayyo. Lallabaan lallabu kun dheeraadha. Qabxii jaha qaba. Tokko duwwaa isinitti hime. Waaqayyo gidduu keenya jira moo hin jiru? Amma waaqayyoon kadhanna wal harkaa fuune. Ani sagantaan qaba waaree booddee iddoo biraati. Baay'ee natti tolaadha. Baay'ee na gargaaraadha waaqayyo. Mee harka natti qaba. Harkaa sii baheera naan jedha. Dabalaa maalu ameen. Ameen ameen naa dabalaa ammas. Waaqayyo gumaa keen falma naan jedha maalu. Irra naa deebi'aan jedha kana. Ameen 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 ameen. Mee isinin eebbisa harka keessan as qaba. Gumaa kee ijoollummaa waaqayyoo falmu. Gumaa gaa'ila kee waaqayyoo falmu. Gumaa dhala kee waaqayyoo falmu. Gumaa mana kee waaqayyoo falmu. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Gumaa koo waaqayyoon falma jedha ol kaasaati.